Hey, nagaa siif haa ta'u. Yeroo kootu gara kiyyaa siraachuun sitti himaa. Isa kana sitti himaa, isa kana hubadhu. Wanti aduu gadii wanti isaa innati hawwite hundumti isaa siif hin guutamu. Innati barbaaddus hundumti isaa siif hin kennamu. Amma biyya lafaa kanarra jiraattu fataa zanaa jettee jiraatta. Kanaafiyyuu gara keenya kootu. Ajilummaa isii dhaluun yaada jal'aabatan. Maarree Waaqayyoon maal dhabeetiin isarraa baqattare. Mana Waaqayyoo keessa maaltu hin jirre. Hundumti isaayyuu guutuudha. Biyya lafaa kanarraa amma ati jiraatuttis yoo duutettis kan lubbuu keetiif jireenya bara baraa qabu Waaqayyo duwwaadha. Biyya lafaa kanarrattis inni si rakkisu. Inni rakkina kee hin fura. Waaqayyo irroo keetis siif hin guuta. Inni sirraa hin fagaatu. Sitti dhiyaata. Si wajjin adeema. Waaqayyo yeroo kamiyyuu gaariidha. Umuriin namaa waggaa 70 hagam dheeratuuf 80 jedhamee caafameetiin jirantiire. Umurii kee gabaabduu amma biyya lafaa kanarra jiraattu kanatti gammaddee jireenya irra afaa jiraattee babbashaattee yoo jiraattu garuu borummoo yoo rakkatte borummoo yoo abidda gubbatte maal bu'aa siif qabare. Amma biyya lafaa kana gubbaa irra jiraattutti waa rakkattus miidhamtus dhukkubsattus beeloftus rakkina kee dandeesse Waaqayyo wajjin walii galtee jiraatteetiin gaafa dachee